Facebook irra na laalaa fiigaa asii bira na laalaa deema. Asirratti ilmoo xiqqishuu fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam nagayaa fayyaa keessanii jirra jirtu nagayuma jirtu. Filtara malee na laalaa jettee niti. Deemaa deemaa na laalaa. iPhone kiyya Facebook irratti na bareecha TikTok irratti na. Wii fooxaan irraa buutee subhaanallah. Qabi qabi mee achi narraa. Kabiraam kiyya sirraa qoraa. Facebook irraa achi qabi fooxaan Abaan. sirreeffadhaa. Fooxaa irraa bu'ee adda shukuti. Irraa mucucaate. Irraa mucucaate. Nagaa jirtanii, fayyaa jirtanii, gaarii jirtu, fayyaa jirtu, nagayuma jirtu, qoyaa haa sirreeffattu. Jalaa kufe. Hin mul'atti asirratti. As ilaaluu dhufa naan jii akkasumas 200 irratti asitti dhufe Facebook irratti ilaalu. As bahi jee. Facebook irra ilaaluu tartanii. Sila TikTok kiyya irratti maaliif na ijaa iPhone? Anaatutu yaame bar. Kottaa kottaa asii. Mee warri makii jalaa dhuftan Facebook irra. Facebook kiyya Facebook kiyya iyyuu hin beekan. Facebook jala seenee amma kunoo ani anumaa Siqi siqi. Aniyyee anuma tabaale. Mee warri makii jala Facebook kiyya irra dhuftan lakkoofsa tokko barreessa. Warri filtara mana ilaalu dhuftan. Warri filtara malee makii ilaalu dhuftan lakkoofsa tokko barreessa jala warri jirtan. Mee lakkoofsa tokko barreessa. Mee okay nama 400 jirtan hundumti keessanuu share godha. Warri Facebook irra jirtan kun hundi keessan. Share godhaa jirtanii? Siqi siqi. Deebite deebite. Kunoo. Akkana Siqi, siqi mee. akkanatti akkanatti hilwa katiirun katiirun hilwa okay ummata keenya sa'aatiin seekoo lafatti bade. Guys kunuun argitanii. Anchi ati Facebook fi TikTok irratti illee tokko maal dubartiin gari gariin bar Facebook irratti gurraatti TikTok irratti deemtu ati kun suuraan kee achi irratti illee asirratti illee tokko maaliif hin jijjiiramne? An durmaanuu Facebook irratti bara akkamatti live seenaan filtara malee. Guys akkamiin jira isin jijjiirame? Leeshi kedha garuu maaliif akkana? Dubartiin baay'een hin jijjiiramti bara. Maaliif akkana na dhiba bara. Jijjiiramuu qabda bara. Deema na laala. Asirra gurraattii ta'uu qabda garuu. Asirratti ana mala asirratti gurraacha achitti xiqqoo homaan jedhu jiddu galeessa magaala xayyib. Diimtuudha gahaan halaas. Yee? Diimtuudha. Okay namna 700 jirtanii nama 1300 jirtanii hundi keessan copy link godhaa share godhaa. Akkam nagayaa fayyaa keessanii jirra jirtu namni jiru nagayuma wal gaafata. Argitanii guys. Yaa'u haalli biyya keessaa uummanni keenya itti jiru baay'ee ulfaataadha. Warri sila aangoo qabu gurra qabateetuma ta'aara. Warri humna qabu akka as kaa'i kaasitti maal goota? Hunda calbiteetuma haasawna barna. Eeyyiwa keeda amma keeda okkol hinaa okkol hinaa Yaa okkol hinaa. Facebook asiin Facebookaan jira asiin liveiin jira. Yeah. Karaa hundaan hordofaa Akkatti guys. jalaan cufattu ati. Baranneedha. Kano setting tuqxa. Setting tuqxa. Keeda. Ishaadha. Keeda. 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 Akka kana bantutti namni tokkotti ergachuu hin danda'u. Okay. Kunima ergata garuu dura ergatee. Keeda. Okay, share godhaa jirtanii. Innaa amma maal yaadne seettan anaaf shugguxiin erga kaleessatii torbaan kanaatii waliin mari'annaa waan nu yaadne tokko jira. Tokkoffaa uummanni kuni shugguxii drone bitee Asiin Facebooka guys. drone bitee anaa kilaashii bitee nuti bosona seenu uummata keenya kana. Yoo mootu dooktorri kun waggaa 27 nuu baratee makilleen shugguxii teennaa isin barbaannaa jettan mootummaan akka nu dhaga'utti tokkummaan sagalee ta'uudha. Dhaabboliin siyaasaa warri aangoorra jiruuf warra bosona jiru akka walii galanii diina alagaa afaan keenya hin beekne kana ofirraa ittisan irratti hojjechuudha. Inni tokko kana. Inni lammaffaa mootu amma qabsoon Oromoo sagantaa dhabe, karoora dhabe, akkaataa nama hoogganu dhabe. Oromoon hooggana dhabe amma warra ala jiruuf keessa jiru jechuudha. Dhumaatii amma nurra jiru kana sagalee keenya kanaayyuu dhiibbaa godhee qaama mootummaa biraan akka nu gayuu fi hoogganaan qabnu. Amma kalee fi dheengadda ijoolleen yuunivarsiitii garaagaraa irraa sadarkaa mana barnoota sadarkaa lammaffaa irraa hiriira bayan. Hiriirri kun sagantaan qabu, karooran qabu, hoogganaan qabu, namni nu dhaga'u hin jiru. Uummanni keenya dhumaa jira jechuudha. So kanarratti maaltu furmaata? Furmaanni waan kanaa maa inni tokko hawaasni kuni mootummaan biyya bulchu warri qawwee qabu warri aangoo qabu kuni Ummata dhageeffachuu qaba. Hoggantoonni Oromoo warri aangoorra jirtan, ijoolleen Oromoo afaan Oromoo dubbattan, milisharraa kaasee haga maasaraatti jirtan, hawaasa keessan dhageeffadha. Hawaasa hin tuffatina. Hin tuffatina. Hawaasni warshaa daabboon barbaadu, warshaa zayitiin barbaadu, warshaa sukkaaraan barbaadu. ምንም ነገር ከእናንተ አይፈልግም። ሰላም ብቻ ነው። Nagaya barbaada. Yoo dandeettan nagaya, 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 borus iftaanis Oromoon ikkoo waa takka hin barbaadu bara. Hawaasni Oromoo kuni homa takka gargaarsa akka isinirraa hin barbaadu. Hawaasa isinuu gargaaru malee hawaasa gargaarsa isinirraa fedhuu miti. Hawaasa miskiina kana, hawaasa arjaa kana, hawaasa yoo bishaan gaafatan aannan nama obaasu kana, yoo akaayii gaafattu marqee si nyaachisu kana, yoo ati itti dhayxe farda, sangaa, gaabii, uffata aadaa sitti uwwisu kana dhageeffachuun dirqamaa jechuun. Ummanni kun dhumaa jira. Hunda caalaa maalinni amma Oromoo irratti ka deemaa jiru duguuggaa sanyiiti. Kan Gondar irraa dhufee ittiin qalaa jira. Loon irraa oofataara, qabeenya saamaara, mana gubaara. Oromiyaa keessatti immoo yeroon kun asmaraadha. Haamaan gaheera. Midhaan isaan oomishan oomishi isaanitti gubataara. Mana irra gubataara. Qabeenya isaanitti gubataara. Kana jechuun maal jechuudha? Du'ii jechuudha. Akkuma gagacciiftee qalteen tokko maal jechuudha. So kanaafi nuti guyyaa tokko boonnee guyyaa lammataa dhiisuu, ebalu buqqa'e jennee gargaarsa guuruu osoo hin taane, sagalee tokko walii gallee qaamni aangoorra jiru akka sagalee uummataa kana dhaga'u abdii qabna. Akka dhagayamuuf immootu dhiibbaa gochuu danda'uudha qabnaa jechuudha. Kanaa miti yoo jettan immootu yaa'u akkaataan calmu jedhanii hiriira itti ba'an kunillee natti hin fakkaatu. Mee adde Shugguxii, isin maal jettan waan kanatti? Qabsoo keessa turtanillee waan ta'eef? Maal irratti? Waa'ee uummanni keessa jiru kanatti yaada kennadhaa, dhiisa gorogora kolfa ibsishaa jala dhufe immoo qabsoo si harkaa gatee bar, fiqiriin kullee inqifaati isinitti ta'e bar. Maal dubbachuu jirta? Maal maaliif dhufne? Uummataaf sagalee ta'uuf dhufne kaa. Ee, wasan kaa. Yaa, dubbattee, wanti dubbatan hin jiru, kana caala dubbattee jirta. Wanti naan jiru kan dhumaa jechuudha. Namni hundi isaaniitu uummanni keenya beekte rakkoon gaafa boo'ichaa malee amma uummanni keenya qo'aspeen dubbadhaa. Ee, dubbadhu. TikTokii irratti hin jira sanii fi gaafa duraanii uummanni keenya Salaalee har'aa miti kan rakkoon irra ga'e, kan dhumu jiru har'aa miti. Erga dubbiin qalaa sun dhufte booda, erga viidiyoon sun dhufe booda, namoonni hedduun dhagahee iyyuu ture malee turee jira jechuudha. Oro sagaleen amma uummanni keenya amma dur dur Oromoon jechuudha gaafa ajjeefamtu sagalee hin qaba ture. Okay? Duuti Oromoo duraan sagalee ni qabdi. Amma garuu sagalee ni dhabdee jirti. Namoota hedduudha amma kan viidiyoo hin bahin, kan du'u jiru, kan dhumu jiru namoota hedduudha. Namoota hedduu kan kumaatamaan lakkaa'aman. Still Arsii keessa, Wallaggaa keessa. Sirkaan amma akka jiru. Sirkaan amma gandoota meeqa? OMN reefuun tana maxxansee ture. Sirkaa keessatti amma still nama ilmoo takka biyya alaati yoo qabaatte ganamuu maallaqa fidi jaanii matarra dhaabbatan, qawwee irraa qabanii jechuudha. Uummata keenya rakkoo hamaa keessa jira kutaalee hunda keessattuu. Kanaafuu nuti wanti godhuu qabnu gizee hunda if dura boo'u boo'u boo'u, gizee namni nu jalaa dhume boo'u osoo hin ta'in, tarsiimoo qabaachuu qabnaa, tokko ta'uu qabnaa. Hundi keenyaa sagalee nama hedduu hin dhagahamaa. Cinaan callisee cinaan yoo dubbatu taate ni dhumna akkanatti jechuu. Hin tuffatamne, amma hin tuffatamne. Rabbii keenyatti iyyuu qabna. Rabbii keenya du'aayii kadhachuu qabna. Du'aayii kadhachuun nurra jiraata. Because harki mootummaaleen harka rabbiirra jira waan ta'eef jechuu. Wanti goonu tokkollee hin wallaalle, asli dubbanne, wanti ilmi namaa dubbachuu qabu dubbanne, iyyuu yoo ta'es iyyine, wanti hin godhamne hin jiru. Bara kanatti Oromoon hedduu salphatte jechuudha bara duraanirra. Kanaafuu hundi keessanuu sagalee ta'uun isinirra jiraata. Wanti hin jiru hin jiru, dhugaa rabbii. Itti aansuudhaan immoo waa'ee kira deemaa dubbachuu barbaada. Mucaan suni dhugaa rabbii wanta Oromoo ta'eefi malee sila arra mootummaan mucaa san ajjeesuudhaaf takkiin hidhuudhaaf barbaaduu osoo hin ta'in mucaa san badhaasuu irra jiraata. Si galee, dooktar, badhaasuu irra jiraata. Mucaan suni humna eenyu ol, eenyu ol, humna nageenyaati olitti bikka san dhaabbatee uummata kana gargaaraa jira, bishaan itti qabaa jira, manguddoo ol qabee gaqqabaa jira, osoo qawween sodaatin, osoo lubbuu isaan sodaatin, osoo ilmoo dheengadda dheengadda bultii ijaarrate. Mucaan kun dheengadda eebbifame, injinara sanuu mucaan injinara sanuu. So mucaan kuni rakkoo dila kana keessa kan seenu jiru saba keenya kanaaf, uummata keenya kanaaf. Mootummaan irra yaamee mucaa kana thank you jee akkuma namoota kaan badhaasanitti badhaasuun osoo irra jiraatu mucaa kana garuu haadhaa fi haadha manaa isaatiif ilmoo isarratti dhaqanii sodaachisa waa hedduu ja'anii galan jechuudha. Mucaan kun rakkoo hamaa keessa jira. Kanaafuu mucaa kana osoo kan nama ajjeesee jiru, osoo kan nama gudeedee jiru, nama namarraa muru jiru. Osoo kan morma namarraa muru jiru, osoo kan qawwee nama ajjeesu jiru, osoo miskiina kan ganamaa galgala saamu osoo jiru, kan miskiinaaf dhaabbatee maaliif ajjeefama? Maaliif dorfama? Kun jechuun tuffii saba guddaaf qabdanii jechuudha. Kun jechuun saba keenya tuffachuudha jechuudha. Mootummaan isa barbaadu jechuun inni hidhame jechuun akka saba hunda saba Oromoo walitti qabdanii hiitanitti laalla jechuudha. Kanaafuu mucaa kana yoo mucaan kun waa tokko ta'e sabni Oromoo callisuu hin qabu. Osoo waa ta'u osoo waan ta'in dura gabbee dubbatu qaba. Gabbee dubbatu qaba. Wanti callistanii teessaniif hin jiru. Mucaan kun yoo waa ta'e yoo booda waa ta'e eenyu nutiitutu gabbee boo'icha maaliif gizee hunda boo maaliif fooxaan irra taa'uu didde tunis fooxaan. Qabsootti jirta. Qoyaamee fooxaan irra taa'uu didde. Saa kana ni naara beekte aan rifeensa qullaa. Hundi keessan warri share godhaa maaliif viidiyoon asirra hin ta'a waan ta'eef akka TikTokitti miti namni 4,400 as jirtan kun hundi keessan namni haati rakkoon uummata keessa irra gahaa jiru isin Dhaggeeffadhu gubaa. Dr. Abiy Ahmed Ali. Kan Anaan faa soddaa walitti hin dhagaa ittiin. Qoy Dr. hin sodaatin. Ati maal Laa, itti muddii giseen hin Dr. jedhan. Abiy Itti Jawaas muddi, bahi itti maal muddi. sodaatta? Dr. Abiy giseen Jawaas bahi. Ayi. Dr. Abiy Ahmed Ali. Yaa Facebookaan sagalee keenya akka dhageessu abdii qabna. Uummanni kuni dhiiga kafalee qeerroon 5,000 itti dhumtee xiqqaan isnaayiparii dura dhaabbatee dubartiin ulfaa isnaayipariin dhahamteetiti aangoo sanirra baate jechuudha. Aangoo sanirra namni ka bu'ee hundi ka dhukkubsatee bu'ee jira, ka du'ee bu'ee jira. Ka aangoon jibbee rakkatee dhukkubsatee vaayirasii meeqa qabee bu'ee jira jechuudha. Kanaafuu aangoon waan turuu miti. Saba kanaa si fayyada. Saba kana waliin jiraadhu. Uummata kana laali. Uummanni gaafa si kadhatu si kabajeeti malee uummanni kun yoo kaka'u ta'e uummanni kun galaan waa hedduu jiisuu danda'a. Oromoo kana hin tuffatin. Oromoon gaafa kabajaan waa si gaafatte waan si gaafatte hojjedhuuf arra kana achirra akka baatu si goone bari akka miskiinni dhumuuf akka miskiinni saamamuuf akka miskiinni ajjeefamuuf osoo hin ta'in guyyaa takkallee guyyaa tokkollee namni gabbee akka jiraatuuf barataan akka baratee barnoota isaa baratee kara manaa galuuf arra garuu minishaa minishaatti qawwee duwwaa kan ta'e ummata miskiina lafarraa ficcisiisaa jirta. Ummanni miskiinni gabbee halkan dhukkubsatee bara wayyaanee sana wayyaa bara. Bara ammaa kanatti miskiinni ijoolleen daa'imni dhukkubsatee faarmaasii dhaqee kiniina bitachuu hin danda'u. Because qabamee qarshii 100,000 miiliyoona gaafata. Haati halkan qarshii 500 dalagattee bultu miiliyoona 1 eessaa fiddee ilmoo isiitiif kafalti. Wanti kun sirriidhaa miti. Yoo dhaabsisuu dandeesse kabajaan si gaafanna Dr. Abiy Ahmed Ali ammallee ta'uu dinnaan gaatti cabsinaa beekti. Karaa cufna. Yoo didde karaa cufna. Yaa'u ergaa kana kallattimaan akka soddaa bira ga'u abdii qabna. Dhugumatti nuti abaa'os haa ta'u, kafaa'os haa ta'u, Facebookarra, badhaadhinas haa ta'u, Facebookarra, bilxiginnas haa ta'u, every waa'ee paartilee Oromoo kuni nun ilaalatu nu miseensa miti jechuun miseensa miti. Nuti nagaya barbaanna. Isuma dhugaa rabbii yoo taate yoo dubbanne nagaya barbaanna nuti. Akka hawaasni keenya nagayaan bahee galu barbaanna nuti. Boo'icha ilma harmee Oromoon feenu nuti. Dhumaatii ilma Oromoon feenu nuti. Saamicha Oromoo irra ga'uun feenu nuti. Ajjeechaa Oromoo irra ga'uun feenu nuti. Ka manni irratti gubatu. Ka horiin jalaa saamamu. Harmee Oromoo gudeedamu. Soo nagaya barbaanna nuti. Nageenyi biyya saniifillee uummata keenyafillee hawaasa sabaaf sabla biyya saniitillee barbaachisaadha. Nageenyi hunda caala. Hawaasni Oromoo yeroo kamuu caalaa amma nagayaan bahee galuu barbaada. Oromoon roorrifamaara, ajjeefamaara, qe'ee isaa irratti saamamaara, qe'ee isaa irratti gudeedamaara, qe'ee isaa irratti qalamaara. Soo nagaya barbaada. Kanaaf qaamonni aangoo irra jirtan. Pilis uummata keenya nagaya kenna. Uummanni qe'ee isaa irratti dhumaara, roorrifamaara, tumamaara, ajjeefamaara. Isiniin hin tumamu, ka bosonaatiin hin tumamu. Alagaan immoo morma qalamaa jechuudha isinii galemmi. Isinillee tuma guyyaa yoo isin tumtan halkan yoo ka biraa tume ishii sun rakkoo miti jennee callifne. Ormi immoo yoo baree dhufee morma irraa ciru garaan akkami isin danda'e nu kan ulaalessaa jiru keessaniyyuu miti. Keessanii miti kan ulaalessaa jiru. Bar abbaan ilmoo yoo tume rakkoo miti jettee tuma callifta bulchaa kennaa jettee callifta hoogganaa kennaa jettee callifta. Yoo osoo ati aangoo irra jirtu dhufeetiin alagaan morma sirraa ciru immoo si dhukkubsa. Yoo osoo ati aangoorra jirtu alagaan dhufee harmee Oromoo gudeedu, obboleettii Oromoo gudeedu, obboleessa Oromoo morma ciru, qabeenya Oromoo saamu በጣም ውስጥ ያቃጥላል፣ ያናድዳል። Dacha dachaa sitti dhagama. Namummaa kee jibbita, eenyummaa kee jibbita, biyya san jibbita, Oromummaa jibbita jechuun nama hadheessa isinii galee miti. Kanaafi barataan hiriira bahaa jira. Ummanni akka ajjeefamaa jirutti giddi hiriira baaftaniitiin waan biraa godhaa jirtan. Siyaasa dhiisaa, siyaasni akkanaa, siyaasni fokkataan dhiiga ilmaan Oromootiin taphattan, ilmaan Oromootiin taphattan, ilmaan Oromoo kun galaana ta'e isin nyaata. Waan akkanaa dhiisaa, wal sossobuu dhiisaa jara kenna. Hawaasa keessantu isinii caala. Tigreen waggaa 27 biyya san unkuraa turte gaafa asii Oromoon itti ka'ee biyyi jibbe bar ummata ofii keessa galtee dhokatte bar. Isinii galee miti. Aangoon tun ergisa. Boru yoo irraa kaatan hawaasa kana jalatti dhokatuun keessan hin hafu. Dhugaadha wallaahi. Har'a fagoo waan jirtan isiniif fakkaata malee, har'a aangoon guddaa isiniif fakkaata malee, boru yoo isinii gamte akka tarasaa maasaraan sun isin harkaa miliqe, aangoon kun isin harkaa miliqe, akkuma Geetaachoo Raddaa faanti Maqaletti galtee kan argite haadhaaf abbaa ofii jala dhokatte kana boru Oromiyaa keessatti miliquun keessanii nafu koo. Dhugaadha. Dirqama bar dirqama. Dirqama galta. Akka har'aa kanaa miti wallaahi dirqama galta bar. Araat kiiloon bar Minilikiin gane, Minilikii Itoophiyaa san uume gane bar. Araat kiiloon gantuudha anaa isinitti hima. Wallaahi Araat kiiloon gantuudha. Araat kiiloon Minilikiin gane. Araat kiiloon Hayila Sillaasee gane. Araat kiiloon Hayila Mangistuu Hayila Maaram gane. Araat kiiloon Mallasaa gale. Mallasaa osoo waa takka hin jedhin osoo ittiin qufa'in sammuu itti dhoose. Aangoon ergisa. Isinii galee miti. Kanaaf ummata keessan kana karraa imimmaan haqa. Ummanni waan biraa isin gaafataan jiru. Sarraatanyaa manatti naa qaxaraa isin hin jedhaan jiru. Gibira narraa qannasaa isin hin jedhaan jiru. Suuta itti dhufna. Warshaa daabboo naa dhaabaa isin hin jedhaan jiru. Warshaa zayitii isin gaafataan jiru. Ifaa isin gaafataan jiru. Kaarabaa isin gaafataan jiru. Oromoon nagaya barbaada jedhaa jira. Zayitii barbaadaa jiru. Sukkaara barbaadaa jiru. Nagaya, nagaya, nagaya isin kadhatee dhabe waggoota shanan jaan darban kana. Osoo isaan nagayaaf booyan alagaan dhufee morma irraa ciraa jira. Arsii keessatti qabeenyi akka jiruun gubataara. Mana gubataara. Loontu qalamaara. Dubartii gudeedamaara. Ummata buqqaara. Buqqa'ee bosona keessatti dhalaara. Isinii galee miti. Waan harmeen sirkaatii fi harmeen salaalee keessa jirtu yoo rabbiin tokkochi rabbiin guddaan dubbate malee ummanni dubbatee fixuu hin danda'u. Namni dubbatee fixuu hin danda'u jechuudha. Rabbiin tokkochi yoo dubbate malee waan ummanni sirkaatii fi ummanni salaalee keessa jiru. Waan Oromiyaan kutaa garaagaraa keessa jirtu jechuudha. Isinii galee. Kanuma itti fufamee isin. Afaan karaa na gongogaa yoo qabsootti isin. Maaliif deemtarree akkasuma immoo barattoota hiitanillee akka gadhiistan kabajaan isin gaafannaa. Dr. Abiy Ahmed kaleessa fiidheen gadda ijoolleen qabamtee hin jirti. Ijoolleen qabamtee tun dhakaa qabatteeti miti kan baate. Boombii qabatteeti miti, qawwee qabatteeti miti kan baate daftaraa fi qalama isaanii akkuma duraanitti karaa nagayaatiin sagalee uummata isaaniitiif ta'anii wanti hiitanii mana hidhaa keessaniif hidhaan furmaata hin ta'u. Ijoolleen barnoota isaanii akka barattuuf ijoollee hiitan gadhiisaa asumaan kabajaan isin gaafannaa. Ijoollee hedduutu hidhame waan ta'eef wanti ijoollee hiitanii ijoollee reebdaniif hin jiru ijoollee gadhiisaa. Kuni furmaata hin ta'u yoomillee furmaata ta'uufillee hin danda'u. Ammallee uummanni nagaa isin gaafataa jira. Ammallee deebisnee uummanni kun osoo uummanni baqa yaa'ii hin barbaadu. Uummanni akka duraanitti hiriira bahee dhakaa darbachuu maal godhuu hin barbaannu. Nagaa barbaanna. Kun hundinuu harmee Oromiyaatiif jedhameeti. Uummanni kan callisee nagaa isin gaafatu jiru gabbee isin cabsuu wallaalee osoo hin ta'in aangoo irraa guyyaa takkatti isin buusuu danda'a uummanni Oromoo hedduudha waan ta'eef. Garuu uummanni kuni kan barbaadu nagaa. Harmeen Oromoo kan isin gaafachaa jirtu nageenya gaafachaa jirti. Akkamitti nagaaf marii barbaachisa. Silaa nagaa barbaaddan nagaa barreeffamaa osoo hin ta'in nagaa marii osoo hin ta'in nagaa hojii barbaanna jechuudha. Hojjedhaamee nagaa irratti waa'ee nagaa barreessuu fi waa'ee nagaa haasa'uu fi uummata nagaaf jennee hiriira baasne jechuu dhiisaati. Uummata miskiina aduu keessatti uummata beelaan garaa balleessan achitti aduu keessa dhaabdanii nagaaf jettanii osoo hin ta'in silaa nagaaf yaaddanii guyyaa tokkotti nagaa fiduu hin dandeessan jechuudha. Nagaa fiduudhaaf wanti beellama nama qabsiisu hin jiru. Yoo qabsoo yaa'ii biraa ta'e malee fooxaan maan irra taa'u diddee sana aarsuu jirti wallaahi. Qoyaa fooxaa sirreeffadha. Fooxaan rakkise adde makillee. Haza fooxaa mushkila wallah. Narra jirtu wallahi post na godhan bara amma fooxaan tu shuu jetti. Fooxaan rakkise. Innaa ummata kiyya qaaliif gaarii hundumti keessanuu yoo akka carraa ta'eetiniin nu tuffatuu baatanii qaamni hin dhaga'u jiraate, namni nu dhageeffatu jiraate. Amma nuti koo wal dhageeffachuu dadhabne. Wal dhageeffachuu dadhabne, wal tuffanna isinii galee. Ka miidiyaarra jiru wal tuffata, ka aangoorra jiru wal tuffata, ka bosona jiru wal tuffata. Wal wallaalle. Walumarraa dhalannee wal wallaalle. Kanaaf akka carraa ta'ee qaamni sagalee keenya kana dhageeffate nu tuffachuu baatee ummata kana nagaya buusu yoo jiraateef, hundumti keessan namni 1700 as jirtan kun hundumti keessan share godha. Mana keessan keessa mee yeroo tokko tokko amma namni maraataa afaan osoo hin mala. Nuti maraannee miti bar. Waa takka barbaannee miti bar nuti. Nuti nagaya qabna, fakkeenyaaf nuti refugee nagaya jirraa jechuu isinii gala miti. Amma sira dhugaa tokko yoo isinitti hime, yaa'in biyya keessa ka'u kun bar warra akka anaatiif makii haadha faaxee fa'aa warra biyya kana jiruuf bareeda bar. Maaliif UN dhaqxee biyyi kiyya nagayaan qabu, bakki itti galuun qabu, mana hin qabu, mala hin qabu, Ameerikaa deemuu barbaada, Kanaadaa deemuu barbaada jetta bar. Maaltu isin kofalchiisa? Baqataaf bar yaa'in biyya keessaa bareeda. Nuti garuu dantaa keenya miti. Ameerikaa deemuu miti nuti. Kaayyoon keenya. Kanaadaa, Awustiraaliyaa deemuu miti nuti. Inni nagaya uummata keenyaa himanne miti nuti. Asitti akkuma taanetti biyya baqaa kana keessa jireenya dhuunfaa keenyaa jiraata. Harmeen Oromoo akka nagayaan gabbaatee galtuu barbaada. Wallahi baqataa Keeniyaa jiruuf, ka Kaayiroo jiruuf, everything biyya baqaa refugeedhaaf bar balaan biyya keessaa bareeda bar. Deemtee mootummaa himatta, suuraa kana agarsiifte እንደዛ አይደለም. Fedhii keenya miti nuti. Harmee achi boottu keezii godhannee Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa deemuun hawwii keenyas miti, fedhii keenyas miti nuti. Ameerikaa yoo barbaanne gaaf rabbi nu geesse deemna, no problem. Kanaadaallee gaaf riskiin ta'e yoo achi jiraattanii deemna, no problem. Rakkoo miti. Garuu nu ka barbaannu nagaya uummata keenyatti. Hawaasni keenya nagayaan galee bayuu barbaanna waan ta'eef qaamni aangoorra jirtu, qaamni bosona jirtullee uummata kee dhaggeeffadhu. Uummata keessan dhaggeeffadha. Uummanni hin jiraata. Bara baraan jiraata. Yoo ka aangoorra jiru uummata kana dhaggeeffanne, yoo ka bosona kana jiru uummata kana dhaggeeffanne, ka aangoorra jirtu eenyuun bulchita? Ka qabsooftuuf eenyuun qabsoofta? Uummanni lafarraa dhume, muxux jedhee uummanni xaragame eenyuun bulchita? Qabeenyi uummataa barbadaa'e, boruu istaan sarraatanyaa kee maal nyaachifta? Sarraatanyaan waan nyaatu dhabee wal nyaataa jira bara. Qabeenyi isin akkatti mancaaftan durriyyeen Amaaraa maqaa faannotiin maasaraa abbaa keenyaa deemna jettee gubdu kuni bara dhufu gibira eessaa fuudhee sii kafala uummanni miskiinni kun? Ayaasaase baachuu isin maal nyaattan? Maaliin taznaannaatan? Maaliin qawwee bittan? Mangist sarraatanyaa maal kafaltan? Bar hawaasni isin akkatti rashantan, ajjeeftan, qabeenyi qotee bulaa isin akkatti gubdan kun madda galii biyya sanii ta'uu hin dagattanii. Maal nyaattan? Qamadii miskiinaa gubaa, gootaraa miskiinaa gubaa, qotiyyoo miskiina qotee bulaa qalataa millit baluu noo isin warri aangoorra jirtan kun maal nyaattan? Maa qoonqoo keessan gubdan? Isaan bar warshaa keessanii bar madda galii keessaniiti bar. Are you understand? ባለስልጣን ባለስልጣን Ingiliffa beekama kee? Xiqqoo xiqqoo. Xiqqoo xiqqoodha. Are you understand? The farmer is your fabrica, your dollar, your dammoos maal jedhama Ingiliffaan jechuun Ingiliffa kanallee keessa wayina guban hin gubanne bar maal jedhama Ingiliffaan? Maal jechuu barbaaddeeti? Qotee bulaan madda galii keessaniiti jechuun Ingiliffaan maal jechuudha? Akkasuma qotee bulaan Ingiliffaan. The farmer is madda galii keessaniiti. Wallahi hin kolfina. Just bakka booyurra jechuu maal? Ingiliffa kana wallaaluun nu rakkise bar. Sini galee. Ati baalasilxaanii Itoophiyaatiif Ingiliffaa yaaddamte kanumatti himi ni beekan. Jechuun baalasilxaana Itoophiyaa Ingiliffa hin sodaatu. Ingiliffa hin sodaatti. Duba kana dura natti himtu ture silaa xiqqishoo Google irraa shaqal shaqal goonee dhufu. Wallahi nuti garaan keessa nu mada afaaniin kolfina isinii galeemi. Kanaafi Dhugaa. ummata keenyarraa duuti dhaabbachuu qaba. Aslan keessi Hundi keenya keessan mataa qaba viidiyoo dhugaa kana rabbii. share godha. Yaa. Waliif daddabarsa. Fixanneerra ka waan dhumarra dhaamata yoo jiraata. Yaa, fixannee jirra. Galatoomaa hundi keessan waan dhaggeeffattaniif. Wanti kuni waan guyyaa 3, waan guyyaa 2 ta'uu hin qabu. Gizee hedduu wanti isaan itti nu madaalan maal akka ta'e hin beektanii. የሶስት ቀን ነው ለሁለት ቀን ነው በቃ ይጨዋሉ፣ ዝም ይላሉ። ጃን ስንገሌ guyyaa sadimaaf guyyaa lamaaf iyyitiin nun jaan nuti girrisaa jedhamnee jira nuti guyyuma sadii iyyan nun jaanii jiran akkas ta'uu hin qabu jechuu waan isaan hin yaadin godhu qabna itti muddinee itti muddinee itti muddinee sa'a kanatti qoy akkanatti goonaashi sa'a kanatti jechuu daandiin cufaadha. Karaan konkolaataa cufaadha. Namni tokko seenuu hin danda'u jechuudha. Uummanni kun waan takka bitachuus hin danda'u, waan tokko erguufis hin danda'amu rakkoo hamaa keessa jiran. Kanaafuu yoo waan biraatillee dadhabne karaa daandii bansiisuu danda'uu qabna. Itti muddinee jechuudha. Dooktar itti muddinee itti muddinee uummata kanas akka guyyaa lamaaf sadii haasawanii iyyanii akka hin callisne uummanni kun akkuma haarawatti gaafa dhaabne jedhanii dubbii dhiisne jedhan ammas akka haarawaa kaasne ajandaa kan akkuma haarawaa uwwisnee uwwisneetiti daandiin akka karaa san akka daandiin banamu finxaaleeyyii Amaaraa Dooktar Abiyyi Ahmed isma okay na dhagaye sirriitti na dhaggeeffadhu because hin dhaggeeffatta kaadireen kee as jala waan jirtuuf feesbuukni wanti feesbuukni nu barbaachisu ni jirta waan ta'eef ni jiraami sirriitti na dhaggeeffadhu sirriitti jechuudha. Uummata finxaaleeyyii Amaaraa uummata keessaa baasi. Wanti faana. Ati fixi yoo barbaadde Oromoo tumi ofii keetii irra deemi. Amaarummaan osoo Oromootu qubaatte. Eeybidha bar. Dooktar Yalla jechuun karratti qabu. Laalaan qabsoo keessa gisee miira keessa seeni. Ni beektaa lubbuun tiyya booksii nama dhahe jette gisee nama dhahu nama guddaa nama xiqqaan jiru. Thank you so much. Thank you. Big respect. እና faannoo faannoo jechuun finxaaleeyyii Amaaraa faannoo uummata keenya keessaa baasuun irra jiraata. Yoo hin baasu uummata kana haa fixuu jettee ka yaaddu ka callistee taasistee daandii uummataaf bani karaa banii uummanni nuuf irraa dhorka. Yoo ati kan hin dandeenye ta'e dadhabee uummata kana baasuu hin danda'u je'i boqqolloo TV irratti haa barreessanii uummanni ofirraa dhorkaan isin je kutaa 11 Oromoo jechuun bara kutaa 11 keessa namni meeqa akka jiru lakkaa'uun sirra jiraata jechuudha. Uummanni kun bara wayyaanii bara wayyaanii nama snaayiparii dura dhaabbateedha harka duwwaa. Unkaan faannoo faannoo tana ta halkan sodaadhaan sodaa halkan keessa deemtee nama ajjeestu tanaam ta akka dhiiratti guyyaa gabbaatee hin dubbanne tanaa miti. Warra guyyaa snaayiparii qabatee deemu Oromoon firaa dhorkiteeti goda galchitee jirti jechuudha. Faannoo dhukkee itti kaaste Oromoon daandii banii fi waraanaati qabatte isa waraana kan kee nurraa qabii minishaa nurraa qabii karaa baniif uummanni ofirraa dhorkaa jechuudha yoo dadhabde kanan siima kadhumaa. Kalaas. Kalatooma. Last word Dr. Abiy Ahmed. Last warning. Word word jechuun haasawnu. Okay, haasaa dhumaati. Haasaa dhumaati. This is that is word now. Adde Shugguxiin fixatanii jiranii dhugumatti haalli uummanni keenya keessattuu yeroo ammaa uummanni keenya uummanni shirkaatii fi uummanni salaalee keessa jiru baay'ee nama dhukkubsa. Nama dhukkubsa. Please warri aangoo jirtan uummata kana dhagaya. Dhagaya. Isa dhugaa rabbi. Isuma dhugaa rabbi dhagaya. Kanuma nuti nagayuma barbaanna. Warri ala kana jirtan immootu diyaaspooraan ijoolleen biyya Arabaa ala kana jirtan hamma tokko hamma tokko akkaataa itti uummata keessanii sagalee taatan akkaataa itti qabsooftan waan akkas akkasii Oromoon hoogganaa of keessaa baasuu qaba amma. Oromoon hoogganaa dhabe. Erga Jawaar callisee Oromoon hoogganaa dhabe. Hoogganaa of keessaa baasa. Tarsiimoon masakama. Amma qabsoon Oromoo tarsiimoo dhabe. Kanarratti waliin gallu? Tarsiimoo. Amma dheengadda hiriira baame, helgadda hiriira baame, kalee itti dabalame, arra maaliif hiriira baame? Hunduu sagalee justice for Salale people jedhame san booda what is the next የሚባል ነገር አለ በእንግሊዝኛ what is the next Sunuu bar yaadi uummata keenya kan hooggansa malee ba'an Uummanni hiriira ijoollee hiriira bahe kun quuqamuma Oromummaa ofiitiif qabdu harmee isii gara dhabeeti malee maaliifi deeggarsaa fi balaaleffannaadha maalidha sa'aan qabu sagantaan qabu kun kun sirraa'uu qaba jechuudha. Oromoon tokkummaan ka'uu qaba tokkummaan qabsaa'uu qaba. Si galamti qe'ee ofiitti irratti du'uun qabu qe'ee ofiitti irratti ajjeefamuu qabu hoggana of keessaa baasuu qaba hawaasni mootu yoo dhabdanii dhabdanii hoggana hoggana of keessaa baasuu qabda jechuudha. Yoo hoggana dhabdanii dhabdanii jettan adde Shugguxiin heeruma dhiiftee nu hooggantu jechuun anillee amma dulloome heeruma gaafa Oromoon bilisoomte heerumtaa waan ta'eef qabsoo Oromoo kana yoo hoggante hin barbaaddu. Haa eddana asiin laayifii jira. So dhugaa rabbi qoosaan qoosa nuti akkuma qoosatti ergaa keenya dabarfanna kaa akkuma qoosatti Ergaa keenya dabarfanna. Oromoon biyya alaa jirtan, addunyaa kana jirtan, hoggana of keessaa baasuu danda'uu qabda jechuudha. Qabsoo keessan kan isin hogganu tarsiimoo qabaachuu qaba. Osoo isin galee kanuma. በጣም እንወዳቸዋለን። Yeroo gaarii qabaadhaa. Namoonni miidhamni Oromoo, dhugaatiin Oromoo, qabeenyi Oromoo sarbamuu, Oromoo qe'ee irratti reebamuu, tumamuun isinitti dhagayamu kamuyyuu viidiyoo keenya kana share godha, akka qaama dhimmi ilaallatu warra humna bira qabu bira sagaleen keenya ga'e Oromoo nagaya argatu. Nagaya barbaadna waan ta'eef hundi keessan share godha. Ka biyyaa fira hin qabne hin jirtan waan ta'eef እንወዳቸዋለን. Warri asii warra makkiittu hafiyam. Bye bye. Ayyee, nagaa tura. Nagaatti. Nagaatti jedhi si jaallatan. Nagaatti, nagaatti. Oromoo asii live irra.